waraana Ameerikaaf Israa'el Iraan irratti banan tasuma kan hin balaaleffatin ministeerri muummee Abiyyi faallaa kanaa haleellaa cimaa Iraan biyyoota Arabaa irratti haaloo bahuudhaaf raawwatte balaaleffataniiru. Inumaa biyyoota Arabaa sanaan isin cinaa jirra jechuudhaan wayita Iraan morman mul'atan bulchaan Itoophiyaa. Dhimma kanarratti gabaasni Faransaay irraa ba'e ministeerri muummee Abiyyi Ahmad sababiin kana godhaniif guddaan waraanni Iraan irratti baname Itoophiyaadhaaf waan guddaa akka fidu waan amananiifi jedha. Waraanni Iraan irratti amma baname kun Itoophiyaan osoo hin dadhabin karaa salphaadhaan ulaa galaanaa akka argattu ni taasisaa jedha gabaasni Faransaay irraa bahe. Kanaafis ammoo hariiroon Itoophiyaan UAE fi Israa'el waliin qabdu murteessaa ta'uu gabaasa kanaatu xiinxala. Ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Har'a mata duree tokko irratti xiyyeeffannee xiinxala qophaa'ee isin biraan geenya. Mata dureen keenya har'a waraana amma baha jiddu galeessaatti deemaa jiru wal qabatee faayidaaf miidhaa waraanni kun Itoophiyaa irratti qabu ilaalla. Addatti ammoo Itoophiyaan wayita isin dhimma ulaa galaanaa jabeessitee kaasaa jirtutti waraanni kun dhalachuu maal akeeka kan jedhu xiinxala qophaa'ee isin biraan geenya. Kanaan wal qabatee hariiroon Itoophiyaan UAE fi Israa'el waliin qabdu akkamiin dhiibbaa Iraan galaana diimaa keessatti qabdu laaffisaa dhufa. Waraana kana Abiyyi akkamiin hubatanii xiinxaltoonni immoo waraanni kun Itoophiyaadhaaf maali waan jedhan irratti ibsa isaan kennan isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffattanii yaada qabdan kamuu gara koomentiitiin akka nuuf barreessitan kabajaan isin gaafanna. Kallattumaan waan qopheessinetti isin geessina. Waraanni hamaan Israa'elii fi Ameerikaan eegalan baha jiddu galeessaa torbaanii oliif gooleera. Wal waraansi naannoo Leevaante kanatti dhalate Araboota meeshaa waraanaatiin miidhuu ol guutuu addunyaa gadadoo keessa akka buusu amanama. Gurraandhala 28,2026 waraanni Ameerikaaf Israa'el Iraan irratti eegalan kun amma biyyoota Arabaa guutuu jechuun haala danda'amuun wal gaheera. Michoonni Ameerikaa hundi haleellaa Iraaniif saaxilamuun inumaa biyyoonni gaanfa Afriikaa balaa misaa'ila caaluuf saaxilamaa jiru jedhame. Haleellaan hammaachaa jiru nageenya galaana diimaatii fi naannawa buufata waraanaa Jibuutii jiru hunda balaarraa akka buusaa dhufe himame. Kanaan cinaatti diinagdee naannichaa miidhuu irratti argamaa jedhame. Waraanni baha jiddu galeessaa raasaa jiru. Sababa lolammaatiin gatiin boba'aa addunyaa waan ol ka'eef biyyoonni gaanfa Afriikaa boba'aa alaa galchan hanqina sharafa alaatii fi gatii jireenyaa olaanaadhaaf saaxilamaniiru. Kun immoo biyyoota akka Itoophiyaa boba'aa alaa galchaniif balaa hamaadhaa jedhu xiinxaltoonni. Waraanni amma Iraan irratti baname baha jiddu galeessaatiif gaanfa Afriikaatiif illee miidhaan isaa hamaa akka ta'e hundaaf ifus biyyoota akka Itoophiyaatiif carraadhaas jedhamee tilmaamame. Waggoota 30 dabre galaana diimaa irraa karaa seeraan alaatiin kan dhiibamte Itoophiyaan waggoota 3 dabre dhimma ulaa galaanaa yoo kaastu naannoon kun muddama hamaa keessa seenaa tureera. Biyyi akka Eertiraa asaf fudhattee harkaa qabdu dhimmi kun akkuma kaafameen kan rifatte yoo taatu sababa kanaan dhibdeen Itoophiyaa waliin jiru hammaateera. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad tolaanis taanaan lolaan yookaan ammoo baaleenis taanaan booleen Itoophiyaan galaana ishee ni deeffatti yoo jedhan Eertiraan du'een bada malee jechuun dhimma ulaa galaanaa falmurratti argamti. Eertiraa waliin ifatti hariiroo meeshaa waraanaa qofa tan qabdu Iraan tibbana haleellaa Ameerikaatiif Israa'eliif wayita saaxilamtu kun Itoophiyaadhaaf carraa guddaa fi Itoophiyaan galaana diimaa salphaatti akka argattu isii taasisaa jedha gabaasni eda maxxanfame. Iraan tibbana wayita haleellaan irratti raawwatamu ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad haleellaa Israa'elii fi Ameerikaan Iraan irratti raawwatan tasuma osoo hin balaaleffatin haleellaa Iraan biyyoota akka Kaataayiif Kuweet irratti raawwatte eda immoo haleellaa Azerbaajaan irratti dhiyoo Iraan raawwatte Abiyyi balaaleffataniiru. Inumaa biyyoota kanneeniin ministeerri muummee Abiyyi Ahmad isin cinaa jirra jechuun Iraan dura dhaabbatanii Iraan mormaniiru. Ergaan ministeera muummee Abiyyi Ahmad kun eenyuufuu sababa malee akka hin taane ifa ture. Wayita ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ulaa galaanaa deebisuun dirqama lammiileetii jechaa turan Iraan Itoophiyaa mormuudhaaf jecha meeshaa waraanaa xiyyaaraan Eertiraatti buusaa turte jedhama. Kunis Itoophiyaaf galaana diimaa gargar fageessuudhaaf yaaddeetii jedhu xiinxaltoonni wayita Iraan komatan. Ijoo dubbii har'aatiin ministeerri muummee Abiyyi Ahmad sababii Iraan cimsanii balaaleffataniif wayita kaafnu maxxansa siyaasaa NRP dhaabbanni maxxansa Faransaay xiinxale tokkotti isin geessina. Xiinxalli kun waraanni amma Iraan irratti baname Itoophiyaan salphaatti ulaa galaanaa akka argattu ni godha jechuun hariiroo Itoophiyaan Israa'eliif UAE waliin qabdus kaasa.
Gabaasni Faransaay irraa ba'e kun Itoophiyaan dhibdee siyaasaatii fi nageenyaa addunyaa yookaan ji'oopolitiks galaana diimaa keessatti jijjiiramaa jiru keessatti qoodni isii dabalaa dhufuu akka danda'u kaasuun eegalama. Keessumaa walitti bu'iinsi Israa'elii fi Iraan jidduutti amma deemaa jiru naannoo Leevaanti qofa utuu hin taane gara naannoo biraatti babal'achaa deemuu isaatiin gabaasichi itti dabaluun haalli naannoo daandii baaba almandab keessatti uumamaa jiruu fi haalli naannichaa jijjiiramaa jiru gahee tarsimoo Itoophiyaan qabdu naannoo Afrikaa bahaatii fi nageenya galaana diimaatti ol guddisuu akka danda'u ibse. Barreeffamni mata dureen isaa Israa'el and Ethiopia a Secret Alliance Against Iran yookaan ammoo Israa'elii fi Itoophiyaa Iraan irratti hariiroo iccitii qabu jechuun maxxanfame kun akka ibsutti walitti bu'iinsi Israa'elii fi Iraan jidduutti dhalate naannoo Leevaanti qofa utuu hin taane gara gaanfa Afrikaatti babal'achaa jira jedhama. Akkasumas ammoo daandiin baaba almandab bakka dorgommiitii fi dhibdeen galaanaa guddaan itti mudatu ta'aa jiraas jedheera gabaasichi. Baaba almandab garba Indiitii fi Suez Kanaal kan walitti hidhu daldala addunyaatiif murteessaa ta'uu kan ere gabaasni kun cufamuun karaa kana fakkeenyaaf gochi Huutii dooniileen karaa dheeraa Cape of Good Hopein akka naanna'an gochuudhaan yeroo fi baasii geejjibaa ni dabalaa jechuun itti fufama. Gabaasichi itti dabaluun akka ibsutti daawwannaan dhiyeenya kana pirezidaantiin Israa'el Isaak Herzog gara Finfinneetti godhee ture akka carraa walitti dhufeenya tarsimoo haarawaa ijaaruu tokkotti ni ilaalamaa jedha. Israa'el Itoophiyaan akka michuu jabduu uummata baay'ee qabduu fi humna waraanaa jabaa qabdu ta'etti ni ilaalti. Dhiibbaa Iraan naannolee akka Libaanoon irraa haga Yamanitti godhuu feetu ittisuudhaafis Itoophiyaa irraa tumsa faa barbaaddii jedha gabaasichi. Maxxansi NRP kun gahee yeroo dheeraa United Arab Emirates naannicha keessatti qabdullee ni tuqama. UAE'n buufataalee fi michummaa galaana diimaa keessatti Eertiraa, Somaalilaand, Itoophiyaa fi kibba Yaman keessatti qabduun daldala ishee eegsisuudhaaf humnoota Iraan deeggaran galaana kanarraa ittisuuf hojjechaa jirti jechuun fedhii Itoophiyaatii fi Israa'el jidduutti kaayyoo UAE ni kaasa. Fedhii galaana diimaa argachuudhaaf Itoophiyaan qabdu ammoo asii gaditti bal'inaan kaasa gabaasichi. Itoophiyaan mootummaan ishee haala argamee hin beekneen galaana diimaa argachuudhaaf qabsoon inni eegale xiyyeeffannoo gaanfa Afrikaa harkisuu kan ibse gabaasichi. Sababa kanaanillee wal dhibdeen sodaatamaa jira jedheera. Kanumaan wal qabatee Itoophiyaa fi Eertiraan ammas waraana seenuu akka danda'an yaaddoon nageenyaa guyyaa guyyaan dabalaa dhufeera kan jedhu NRP'n hayyoonni siyaasaa dhimma kanarratti yaada kennan akka jedhanitti Itoophiyaan Israa'elii fi UAE waliin iccitiidhaan hojjechuunis biyyattiin dhiibbaa idil addunyaa malee yookaan ammoo dhiibbaa godhamuuf malee carraa galaanaa akka argattu ishee gargaaruu danda'a jechuun miidiyaa kanatti himaniiru. Itoophiyaan yeroo dheeraadhaaf ulaa galaanaa mataa isii kan ofiin to'attu yookaan ammoo sovereign access argachuudhaaf yaalii gochaa akka turte kan yaadachiisu gabaasni Faransaay irraa beekuun kun kallattiidhaan Asab waliin kan wal qabatu waan ta'eef dhiibbaa guddaa fidee Eertiraa aarsuudhaan sodaa waraanaallee dhaleeraa jedheera. Gabaasichi dabalataan akka ibsutti Itoophiyaa fi Israa'el jidduu hariiroo seenaa dheeraa aadaaf mallattoo mootummaa Salamoo yookaan Salamooniyaan tiraadishintu jira jedheera. Hariiroon akkasii Itoophiyaa fi Israa'el jidduu jiru kun michooma tarsimoo yeroo dheeraa akka uummatan godheera. Haala kana keessatti Israa'el yoo Somaalilaandiif beekamtii biyyummaa kennitu kun tarsimoo dippiloomaasii ta'uudhaan hawwii Itoophiyaan gara ulaa galaanaatti seenuudhaaf qabdullee deeggaruu ni danda'a jedheera gabaasichi. Garuu dhiibbaan siyaasaa idil addunyaa Itoophiyaa mudatu salphaa akka hin taane asitti hubachuun gaariidhaas jedheera. Walitti dhufeenyi alkallattiidhaan Israa'elii fi United Arab Emirates waliin Itoophiyaan taasiftu humnoota Iraan deeggartu kan Yaman keessa jiran Huutii daangeessuudhaaf ni gargaara kan jedhu gabaasni Faransaay irraa beekuun kunis Israa'el akka Afrikaa bahaatti humna ishee cimsattu ni gargaara jedheera. Xumura irratti yoo tarsimoon kun milkaa'ee Itoophiyaan galaana diimaatti baate Itoophiyaan humna guddaa Afrikaa galaana diimaa irratti dhiibbaa qabdu ta'uun ishee kan hafuu miti jedheera. Gabaasni NRP Israa'elii fi UAE'n ammoo kallattiidhaan gaanfa Afrikaa keessatti utuu hin dararamin illee humnoota Iraaniin deeggaraman gareewwan akka Huutii Yaman keessa jiran to'achuudhaaf ni danda'u jedheera. Kanaaf ammoo gareewwan akka Huutii kana qabuudhaaf UAE fi Israa'el Itoophiyaa akka galaana diimaa irra geessuu barbaadan gabaasichi tolchee lafa kaaya. Yeroo gaarii.